Inni himne goomedi. Inni himne. Inni himne faarfanna noo kanaan booda. Faarfanna kanaan booda. Hin jalqabna hiborree jalqabu. Gara nu buusi. Ilaamee akkasiin jedhu baankee yaafoo kasii madda walaabuudha. Iddootiitti na waaqeffattu sii kenne si dhaabbachiisa baalee walakkaa. Nagamu duuba sana. Ilmaan koo siifan ijaara waldaasoo siifan guuta hir'uu mana kee. Teessumaa keessa tormaa nan guutaa. Qaawwa mana kee ilaaluun fedhan abbaan kee. Siin jedha abbaan kee. Sinin guddisa sin bal'isa sin dhuunfachiisa biyyicha reewu hin jedhamta. Aboo mucummaa qabduun hin boojita. Harka keettan kenna uummata biyyicha. Akkasii jedha abbaan kee. Iddoo waaqeffanne ergaan of kenname wangeela labsuudhaan kanaa booddee fokkasiin qophaa'aaf roobee. Iddoo waaqeffanne ergaan of kenname wangeela labsuudhaan kanaa booddee. Fokkasiin qophaa'aaf Gaafa kadhataa dhufnee galataaf yeroo dhabnu hunda sarkaa fudhanne ofii keenya homaan qabnu. Kan sirraa abdanne teessuma itti nuuf laatte erkoo kan nuti arganne danuu kan si gaafanne xiqqoo. Barruu sitti qabannaan kaasutti nuuf hammaatte. Cal jettee nu jaallatta ati yoom nutti hammaatte. Sagantaa fokkasiin qabu duraan dhageessanii beellama utuu hin hambisiin dhuftanii kan as geessanii. Hiriyaa keessaniin affeeramtanii hirmaattuu kan taatanii jaalala fokkasiitiif yeroo keessan kan laattanii. Yuunivarsiitii keenya eebbifamtanii arras kan dhuftanii galata fokkasii galateeffachuuf bakka kana kan jirtanii. Fokkasii keenyatti homaa utuu hin qabaatin garuu affeerraa fokkasii kan hin dinne asuma shaggar walakkaa kan jiraattan isinis ijoolleen Finfinnee. Shaakala garaagaraadhaaf yuunivarsiitii biraarraa dhuftanii magaalaa kana kan jirtanii. Fokkasiin keessan fokkasii keenya jettanii nu waliin kan dhuftanii. Jaalala fokkasii keenyaarraa tasa adda kan hin cinne tajaajiltoonnii fi keessummoonni magaalaa Finfinnee. Akkasumas baalee roobeedhaa lafa dheeraa deemtanii kan dhuftan barattoonni mooraa koree fi miseensonni keenya hunduu harka fuunee nooraa. Walumaa galatti ijoolleen gooftaa carraa kana arganne baga nagaan dhuftan jechaa waa'ee galataa guyyaa kanaaf baga gammaddan baga gammanne harka keessa. Baay'ee namatti tola. Baay'ee namatti tola. Anamma keessi koo baay'een gammadaa jira. Akkamitti akka gammadee sinan kirkiras namoota gurguddaadha. Inni nuyi kaleessa barataatti beeknu warra abbaa birriiti. Hojjetaa ta'e makiina baay'ee as dhaabanii ol galaniiru. akka kun hin taaneef garuu namoonni mormii qaban jiru turan. Nuun mormu namoota baay'eetu. Lafuma kana yoo bitannee akka nuyi hin galateeffannee fi nama baay'een nuun morma qaama baay'een nuun morma seexana ta'e biyya lafaa ta'e hin beeknu. Innaan isaanii walii gallee abaarre poleessa kooti. Maaf qabamne abaarre. Abaarre baay'ee jedha. Abaarre ni dura geeffadha. Fokkasiin akka hin ijaaramneef kan yeroo hunda booqisu nyaattee baay'iniif yeroo hundaa booqisu. Fokkasiin dhiyeessuuf jecha yeroo hunda mana xibaaraa kan dhaabbatu Finfinnee dhufuu manaa bahee konkolaataa gubbaa yaabbatu. Waggaa waggaadhaan eebba fokkasii kan qabu mana nyaataatii nyaatee kiisii isaa keessaa birree dhabu. Anan itti dhabu. Ifaanjii ijoollee fokkasiitti haaree onneen isaa kan dhaatu yoo hin tuuta ta'e karaa ibiddaa uruutti qaabatu. Tokkummaa ijoollee fokkasii balleessuuf yeroo hundaa kan kurkuru yoo hin daldalate waan birrii kumaan bite dhibbatta gurguru. Dhukkuba biyyarra darbee waan fidu gifiraa mootummaanis walii wallaalee taabaayisu gifiraa. Jennee nabaaruun. Jennee nabaaru. Nabaaruun ijoollee gooftaati jaalala labsina waan ta'eef akkas jennee deebifnaaf. Hanga fedhe miidhamnus deebinee miidhuuf ijaa hin baafannu tola jaallatamne jaalala labsinaa gatiis hin gaafannu. Waaqayyo taraaramee gara mana isaatti fiduu lapheen isaanii akka bishaanii haalaafu kan kanaan dura didu. Warra miidhamuuf waraana kadhannee jaalalatti dubbannaa dhugaa baatu isaa taanee lubbuu baay'eetti akka dubbannuuf waaqni nuuf haa kennu hubannaa. Ameen jiraata. Dhugaartu dhagamaan jiru ittiin jiru spiikariin kun. Ameen jechuu hidhamini. Ameenis hin jedhani abeetis hin jedhani waan sana maan addaan kutuuf jedhe. Sababiin isaa faarfattoota baay'ee booddeedhaa qabna. Faarfattoota femeesii ta'an namoota gurguddoo. Faarfattoota baay'ee affeerranni qabna isaan keessaa. Hirphaa baay'ee nu gidduutti argama. Yaada isaa shirrii nu gidduu jira. Amileen qabanii achi as boof jedhu.
obboleessi keenya Solomoon Alamoo inni tajaajilee bu'e. Tajaajilee bu'e inni geerarsaanii amma moo irpaan nu tajaajila. Amma moo irpaan nu tajaajila. Galata keenya kanaaf galata nuyi fookasiidhaaf galateeffannuuf jecha faarfannaa tiraakii tokko hojjetee nu argina lakkoofsa lammaffaasaa faarfannaa kan biroo hojjete keessaa. Albema gadhiisaa jiru keessaa tiraakii tokko nu ergee. Utaalloon naqamee dhiyaafe malee isinirraa hafuu barbaadee miti. Kanaan dura irpaan beektu tola dhufee hin tajaajilaa ture. Meeshaan nu jalqaba faarfannaaf kan irpaa. Meeshaan nu jalqaba. Harkaan nu deeggaruun nagina dhaggeeffadhaa gurra. Namni akka tasaa durooma looteriin ba'ee carroome hanga yoomiitti gunguuma nuus lafa binnee dhuguuma. Namni akka tasaa durooma looteriin ba'ee carroome kan nama isaati gunguuma nuus lafa binnee dhuguuma. Nus lafa binnee dhuguuma nus lafa binnee dhuguuma nus lafa binnee dhuguuma. Kabutee dhangala'ee galanni kee lafoonaalee mul'atee baruun kan kee manas natu jaala jettee kakuu qabna atabbaa keenya dureessaa haalumaa qabna lafaa maaliif yaaddattu mannus kabraa argame kaayyoon keenya wangeelaa mannuu yennaa dhabame barataan birriin qabu lafti isaa bitame ejjiitiin isaa guddaadha. Sayo ilaalame Fokaasi kiyya Madaa walaabu Galata maaliif qabdu Galata dhume Kunoo har'asi Galata kee ammasi. Ani roobee bitatanii iddoo waaqeffannaa warri gogaa ammayyuu kireeffannaa jettanii fokaasii gobbaa yaadayinaa dirree galataatti yaaduu shakkina warri kophee bitatanii iddoo waaqeffannaa nu warri gobbaa ammayyuu kireeffannaa jettanii fokaasii gobbaa yaadayinaa dirree galataatti yaaduu shakkina warra kophee lafee warri gobbaa si eeguu lafa mana kenniifi Adisa bazu ebo Sayo fokasi kenya Wakira babalsu Ya dola fatih mana Mogole nula fuso Lana nulase Korisi ena Wae mana sanasi Yena ijarte Ija unisus Wakira brunansi Fokasi Ugawa kota